Oromoo koo, yaa saba miskiina garaa laafessa, kun bari isiniin hin malu ture, kun bari isiniin hin malu. Yaa saba koo, lammii koo kan Salaalee keessa, lammii koo kan Wallaggaa keessa, Rabbiin isiniin waliin haa jiraatu, Rabbiin isiniin waliin haa ta'u. Waan hin jiru takka hin qabu. Waan baay'ee onnee nama cabsu biyyarraa dhagaa turre. Uummanni keenya qabeenya isaanii irraa buqqaanii, kun mormi irraa citee, kun qabeenyi isaa guutuun daaraa ta'ee gubatee rakkoo hamaa keessa jiranii. Wala Maroo, wala Jawaarii, Abiyyi, mee hunda kana ofirraa dhiisa, akkuma namummaatti mee Wallaggaadhaaf birmadha. Wallaggaadhaaf birmadha, Rabbiin soraadhaati. Wallagga dhume dhugaa Rabbi. Takkaa Oromoon akkatti uffatamte, takkaa Oromoon akkana taatee hin beektu. Oromoon bara morma muraa geenye jechuudha. Tigreen kaleessa rasaasni dirooniin itti baatamu har'a nyaata dhugaatiitu itti baatamaa jira. Oromoon garuu qeef qabeenya isaarratti fokkisee salphatee kumaatamaan dhumataa, ajjeefamaa, qeef qabeenya isaarraa ari'amaa Ormi diinni jechuudha. Oromoon Finfinneen kooti jedhee asii geerara. Finfinnee miti, lafti Wallaggaa finxaaliyyootaan dhaalamaati jira jechuudha yeroo ammaa. Oromoon marti keessan jechaa adaraa Rabbii, adaraa Oromummaa, adaraa namummaa. Marti keessan jechaa walumaa gala. Takkaffaa irratti uummanni miidiyaa jirtan kuni mee paartii manamaa kana dhiisa. Wala Maroo, wala Jawaarii, Abiyyi, mee hunda kana ofirraa dhiisa, akkuma namummaatti mee Wallaggaadhaaf birmadha. Wallaggaadhaaf birmadha, Rabbiin soraadhaati. Wallagga dhume dhugaa Rabbi. Tariitii paartii an deeggaru, paartii na biraa deeggaru tokkoo miti. Sun sun rakkoodhaa miti. Paartiin keenya garaagari, sun rakkoodhaa miti. Akkuma namummaatti namni kun du'uu qofaaf, namni gubachuu qofaaf yoo walii yaannee maal qaba? Rabbiin soraadhaati. Ilmaan Oromoo jechuun yookaan sabni Oromoo yeroo ammaa irratti jechuudha kallattii garaagaraarraa rakkoon, dararaa, miidhaan akkuma itti fufeetti akka jiru isinuu quba qabdu. Caalmaatti garuu kan Wallaggaa kun jechuudha. Guyyaarraa gara guyyaatti, yeroorraa gara yerootti waan baay'ee nama gaddisiisu, waan baay'ee nama saalfachiisu, waan baay'ee hamilee nama cabsu wanti uumamaa jiru kun qaama kamiin akka gaafatanu, qaama kamitti akka dubbatanu waan nama harkaa wal dhahuu fi roorroof gidiraan hawaasa sana qaqqabaa jiru waan kana sana jedhamee ibsamu miti. An kan hin jechuu barbaadu diyaaspooraa Oromootiif gaaffii qaba. Yeroo baay'ee hawaasni keenya jechuudha wanti inni baratee jedhee miidiyaa kanarratti yookaan live galee namoota irra keessatti seensisee wanti uumame nama gaddisiisa, wanti uumame nama rifachiisa, akkas ta'uu hin qabu, akkana ta'uu hin qabu, yookaan profile jijjiiradha, waan akkanaa kana qofaadha jechuudha diyaaspooraa Oromoo irraa wanti mul'atu. Mee saba kanarraa fakkeenya fudhaa. Tigreen kaleessa rasaasni dirooniin itti baatamu har'a nyaata dhugaatiitu itti baatamaa jira. Oromoon garuu qeef qabeenya isaarratti fokkisee salphatee kumaatamaan dhumataa, ajjeefamaa, qeef qabeenya isaarraa ari'amaa Ormi diinni jechuudha. Oromoon Finfinneen kooti jedhee asii geerara. Finfinnee miti, lafti Wallaggaa finxaaliyyootaan dhaalamaati jira jechuudha yeroo ammaa. Kanaafuu ammas taanaan diyaaspooraa Oromootiif ergaa nan qabu, teessanii bakka adda addaatti teessanii nama gaddisiisaa boo'uu, wantoota akkasii osoo hin taane, mee fakkeenya fudhaa. Fakkeenya, example salphaa, warruma ollaa keenya, warruma Tigroota irraa fakkeenya fudhachuu dandeessu. Ragaa biyya keessa jiru kana qabatamaan qaama rakkoo ilma namaatiif furmaata ta'a jettan irratti deemsiftanii akka wanti kun fala argatuuf dhiibbaa gochuudha malee kan isinirraa eeggamu. Sagantaa garaagaraa gootanii callisanii isin live irra teessanii dubbattanu hawaasa kanatti rakkoo dabaluu yoo ta'in alatti bu'aa qabaataan jiru. Kanaaf please dammaqaa Oromoo. Yeroo keessan calliftanii jechuudha liveiidhaaf wantoota faayidaa hin qabne irratti hin dabarsuu hin qabnu. Sabni keenya akka sabaatti rakkoo guddaa keessa jira yeroo ammaa. Please hanga dandeessaniif waan dandeessanuun saba keessan cinaa dhaabbadhaan jedha. Galatooma. Takkaa Oromoon akkatti uffatamte, takkaa Oromoon akkana taatee hin beektu. Oromoon bara morma muraa geenye jechuudha. Hayyoota keenya, hayyoota keenya kan isin jaalannu, kan isin kabajnu, maaliif callistan? Maaliif gocha Oromoon ta'e kana dubbachuu dadhabdan? Maal taataniiti garuu? Oromoon wallaahi kamtu firaa kamtu diinaa adda wallaallee jira sa'a kanatti. Hayyoonni keenya nutti callistanii jirtan, nutti ustanii jirtan, akkanatti isin hin beeknu. Nuti akkaataa isin itti barree qabna. Isin sagalee nuuf taatan, isin nuuf iyyitan, isin nuuf dirmattan, isin buqqaasaa keenya keessa keenya nurraa himtan, isin haamilee nuuf taatan, karaa fe hirribaa kaastan, arra garuu nutti callistanii jirtan. Haqa walitti himnaa arra ustanii jirtan, akka dur hin jirtan. Maal taatan? Maaltu isin mudate? Kana qofa naa deebisaa, gaaffii natti ta'ee jira. Baay'ee onnee nama cabsu biyyarraa dhagaa turre. Uummanni keenya qabeenya isaanii irraa buqqaanii, kun mormi irraa citee, kun qabeenyi isaa guutuun daaraa ta'ee gubatee rakkoo hamaa keessa jiranii. Kanaaf amma gargaarsa namoomaa, gargaarsa hatattamaa waan guyyaa 2, 3, torbaan tokkollee ta'u ittiin jiraatan akka qe'ee qabeenya isaanii irratti rabbi nagaa buusee biyya keenyaaf nagaa buusee ittiin furmaanni argamu Oromoon akka Oromootti akka sabaatti biyya jirru hundarraa uummata keenya bira dhaabbachuu qabnaa yaada jedhu hayyoota irraa namoota dandeettii qaban irraa waan dhiyaate. Yaa saba miskiina garaa laafeessa, kun bari isiniin hin malu ture, kun bari isiniin hin malu. Yaa saba koo, lammii koo kan Salaalee keessa, lammii koo kan Wallaggaa keessa, Rabbiin isiniin waliin haa jiraatu, Rabbiin isiniin waliin haa ta'u. Waan hin jiru takka hin qabu, garuu waan na dhibe, warri biyya alaa jirtan kun maaliif hiriira hin baane? Maaliif hin iyyine? Maaliif iyyeessa hin dabarsine? Gaafa hayyoonni keenya hidhamu sanii ganamaa fi galgala iyyuun turre. Anqa roobni isinirra roobee isinirra caamu, anqa aduun baatee aduun seentee, anqa baatee anqa seentuu hiriira baatanii sagalee ta'aa turtan. Arra maaltu isin dhorke? Maaliif deemsa wal dhorkitan? Ifumaaf maaliif ufumaaf wal sakaaltan? Yaa Oromoo, arra Oromoo nama mataa walitti qabu dhabne, nama asiin baa asiin seenaa nuun jiru dhabneeti. Hundinuu nurratti taphataa jira, hundinuu akka kubbatti nurratti taphataa jira. Yaa uummata keenya, yaa uummata keenya, waliif iyyaa. Oromoon akka qoraanii belbalaa jirti. Oromoon dirooniin ajjeefamaa jirti. Waliif iyyaa.